Waaqayyo Gooftaa, obboloonni keenya lubbuun isaanii garmaleetti ba'u, dhiigni isaanii garmaleetti dhangala'u, foonni isaanii garmaleetti madaa'u, yaa Waaqayyo Gooftaa obboloota keenya irraa fageessuun eeyyamaaf jaalala kee guddaa nuuf yaa ta'u. Biyya nagaa keessaa yaa Waaqayyo Gooftaa akkuma nagaadhaan isaan baafte biyya ormaa keessatti yaa Waaqayyo ati abbaa gaarii isaaniidhaaf taate hirkoodhaaf gaaddisa dungoo gaarii isaaniidhaaf taate yaa Waaqayyo isaan gidduutti argamte yaa waan isaan hojjetanitti isaan milkeessuun waan isaan dubbatanitti isaan milkeessuun nagaan baafte yaa Waaqayyo Gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos nagaadhaan eegdee geggeessitee tiksitee isaaniin galchuun jaalala kee eeyyama kee guddaa yaa Waaqayyo nuuf yaa ta'u. Gooftaa keenya biyya ormaa kana keessatti alagaa fira isaaniidhaaf goote horma garaa isaaniidhaaf laaffisuun yaa Waaqayyo eeyyamaaf jaalala kee guddaa nuuf yaa ta'u. Gooftaa keenya kan nuti hin beekne obboloota keenya biyya ormaa keessatti kan dhukkubsachaa jiran, kan dhiphachaa jiran, nagaa dhabanii, boqonnaa dhabanii, halkan hirriba isaanii keessatti hirriba nagaa rafuu dadhabanii, yaa Waaqayyo gara keetti bu'aa kan jiranii, Gooftaa keenya, Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos sagalee isaanii dhaga'uu dadhabne, abbaa fi haati isaanii sagalee ijoollee isaanii kan dhabanii, yaa Waaqayyo Gooftaa barruu haadha ormaa keessatti rakkachaa kan jiranii, yaa Waaqayyo mana haadha ormaa kee bor kan facaanu akka hin taaneedhaafi Gooftaa keenya eeyyama keetiin yaa Waaqayyo bakka kanatti obboloota keenyaaf nuun walitti nu qabdeetta. Har'a walitti qabamne bor akka hin facaaneef yaa Waaqayyo hafuura kee qulqulluudhaan nu geggeessi. Yaa Waaqayyo hafuura kee qulqulluudhaan nu geggeessi. Yaa Waaqayyo hafuura kee qulqulluudhaan nu geggeessi. Wanta ati keessatti argamte hundumti isaa milkii qaba. Kan ati keessa hin jirre garuu yaa Waaqayyo dheekkamsaaf abaarsa eebba kan hin qabnedha. Gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos ati waldaa kana keessatti argamte Obboloota keenya as keessatti argaman xiqqaa fi guddaa osoo hin jedhin, beekaa fi wallaalaa osoo hin jedhin, yaa Waaqayyo hundumaa obboloota keenya kana nuuf eebbisuun jaalala kee guddaa nuuf yaa ta'u. Yaa Waaqayyo kan isaan baroota hedduudhaaf karoorsanii, kan isaan baroota hedduudhaaf yaadanii, yaa Waaqayyo karoora isaanii kanatti akka hin milkoofneedhaaf seexanni kiyyoo kan kiyyeessitu, seexanni yaa Waaqayyo boolla kan isaaniidhaaf qottu, boolla seexanni isaaniidhaaf qottu irra isaan ceesiste.